Waaqayyo eebba irraa hafaadhaan si haa yaadatu. Nagaaniif araarri Waaqayyoo isiniif haa ta'u, hordoftoota koo karaa social media adda addaa, keessumattuu karaa TikTokiidhaan na hordoftan, maatiiwwan koo, nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Har'aa waa jechuudhaafin fuula keessanitti as ba'e. Yeroodhuma dhiyootti karaa TikTokiidhaanii tajaajila hojii Waaqayyoo, hojii wangeelaa ani laadhu keessatti ayyaana Waaqayyoo narra jiru, hojii Waaqayyoo karaa koo goree dhaloota gargaaraa, hidhaarraa hiikaa, fayyisaa jiru ilaalanii jaallatanii, namni har'a eebba koo ani guyyaa gaafa 25 ji'a 11ffaa bara 2018 akka lakkoofsa Itoophiyaatti jechuudha, Waaqayyo na gargaaree yeroo dheeraadhaaf kan hin barachaa ture barnoota koo digirii lammaffaa yookiin maastersii tiyooloojii kootii eebbifamuudhaaf qophii hundumaa xumuree guyyaa eebbaa ga'aan jirachuudha. Kana sababeeffachuudhaan namoota baay'ee kallattii garaagaraadhaan eebba koo kanarratti hirmaachaa, qooddachaa, na jajjabeessaa jiran keessaatii addatti namni tokko lubbuun na jaallachuu kee ibsuudhaaf, ayyaana Waaqayyoo narra jiru ibsuudhaaf, na jajjabeessuu kee ibsuudhaaf suufii ambaasaaddarii kana eebba koo sababeeffachuudhaan surprise na godhaniitu jiru. Lubbuu kana iddoo jirtutti Waaqayyo bara kee haa eebbisu, jireenya kee haa eebbisu, bultoo kee haa eebbisu. Karaa hundumaa akka ati eebba koo qooddatte kana Waaqayyo eebba irraa hafaadhaan si haa yaadatu. Barri kee hafe hundumtuu kan eebbaa siif haa ta'u. Dhugaadha, baay'ee laphee koorraatii sitti gammadee si eebbiseera. Kun akka fakkeenyaatti malee namoota hedduudha kan na jajjabeessaa kallattii garaagaraadhaan jaalala naaf qabdan ibsaa kan jirtanii. Hunduma keessaniyyuu kallattii garaagaraadhaan kan eebba koo, gammachuu koo qooddachaa jirtan, iddoo jirtan teessanii, biyya keessas biyya alaas, hunda keessaniyyuu Waaqayyo sin haa eebbisu siniin jechuun jaalladha. Kunoo kana fakkaata, natti bareedee jira. Eebbifamii, akkuma kana Waaqayyo bara kee hafe hundumaa karaa hundumaa sittaa bareechuu. Namni kana goote eebbifami. Warri kaanillee naa jiraadhaa, isinin jaalladhaa. Wangeela lallabuun itti fufaa, tajaajilli itti fufaa. Gooftaan keenya Iyyasuus Kiristoos deebi'ee hin dhufa.